Obboleettiin Ruutaa dastaa manaa qabdee gara alaatti gadi baastee akkamittiin mana geessee na eegdaa akkamittiin manatti isa arguu danda'a ani yoon isa arguu dhiigatu na daffaa kanaafuu ka'ii bahi jettee manaa gad ariite jechuudha. Ruutaan baay'ee gadditee akkamittiin nama ana kabaje nama anaaf jedhee aarsaa hedduu kaffalee nama anaaf jedhee gabbu'ee jiraachaa jiru akkamittiin akkas goota atumtillee ta'uu maaliif kabaja hin qabaannee fi maal balleessi inni anaaf aarsaa kaffale malee ana hin miine nama anaaf jedhee aarsaa kaffaleedha akkamittiin akkas taasistaa osuma waaf ta'eyyuu ani jireenya kaleessatti yookiin immoo kan kaleessa jiraachaa ture sanitti deebi'uu hin barbaadu jettee hanga kaffa'amuutti geessee jechuudha. Waynee hanga har'aatitti kasi kaffaasitu ta'e taanaan jireenyi kaleessa dabarsite yoomiyyuu waliin galtan Abrishiin bakka. Dhumatee jira jechuudha dubbiin keessaniif Abrish. Hara yaa Rabbi gin waan jedhan wallaalchisa dhugaa Rabbi. Beeku waaqayyo isin araarsu garuu Abrishiin kanas jaalatteetti seente taanaan marga keeti. Annaa nageenyiif jaalalli waaqayyoo isiniif haa ta'u anis obboleettiin keessan nagaa fayyaa kooti. Isinis bakka jirtanitti nagaa fayyaa naaf ta'aadha. Akkuma argitanii kaameraa eenyu akka qopheessinaaf galaa hin jiru. Sababa maaliitiif akka qopheessanii gin kaameraan ni jira. Obboleettiin Ruutaa osoo itti Ruutatti hin himini kan isheen mana dhufte akkasumas immoo itu dastaa waliin mana jirti jechuudha. Ruutanii garuu gabba'uufan ture si arginaani ምናምን jettee dastaatti yeroo haasoftu እና isa deemtee innaan meeshoo ምናምን bitachuuf jettee እና akkasuma waliin haasa'anii jedhanii baay'ee waliin haasa'u jechuudha bakka akkaatuma jiru qaqalladanii akkas osuma haasa'anu obboleettiin Ruutaa barri ankaakaate osoo barriin ankaakaamin duratti torbee tana keessa sarpiraayisii ajaa'iba sarpiraayisii guddaa siif qabaadheeni anna sarpiraayisichi maal inni natti himattuun innaan inni himamuu gaafgisuma sarpiraayisii taate argita jedheeni kan inni didee akkasuma obboleettiin Ruutaa barri oftee isheen immoo itu barri jalaa bantu obboleettiidha. Kanaafuu immoo itu Ruutaan baay'ee rifatteerti. Yeroo nagaa gaafattuyyuu nyaara guura kan isheen gaafatte isa dastaan mana jiruuf natti fakkaataa yeroo sanii malee obboleettiin dabbareedhee yaadu. Anna haala saniin isa arginaan akkamittiin mana taa'ee akkamitti maal asii hojjeta nagaa gaafannaan harka tokkotti cabbaxee maal asii goota maal gochuudha maal gootaati akkamitti manatti fidee teechista ati hoo maal asii goota innaan maalan bildastaa jedhama wal baraattee Ruuta maalan isa bara maal asii goota ati achumaan gattaa'e ni de'e sirumaan teessaa ka'ii lafa waynee gudee fallaa dhugaa Rabbii ka'ii lafa sirumaayyuun teessaa hin ka'e dhugaa Rabbii waynee garaa nama nyaataa jaalala kana dhugaan jaalalli si qabe akkanatti aarsaa si kaffalchiisa jechuudha. Waynee gudee ka'ii lafa jetteeni hin ka'e innaa maalin balleessina sirumaayyuu marsinetti hin deebisini marsumaan hin deebisini akkamittiin marsinetti deebista maal jechuudha odoo daa'ima sabiyyii manatti argitu. Inna Ruutaan taragagga'ee maal taate akkamittiin akkuma ulseenteen loltaa maal akka ta'e yookaan immoo maalinni iyyuu teessee tasgabbooftee haasa'uu qabda malee maa inni takkaan akkanatti loluuni taa'in taa'u isa akkanatti taa'eetoo isa ija fuulduratti haalaa feeta akkas feeta immoo ani yoon aarii akkan ta'u hin beekta waanan godhu hin beekta kanaafuyyuu baasii gadi hin baa taragagga'ee hanga yoomii በስመ አብ obboleettiin Ruutishaa akka tokko taatee lolte anna inuma dhaabbate dastaan እሺ ani garuu yoon ani Ruutaa gammachiisuu fi ta'e jedheetin dhufe malee ani waan biraa miti yookaan Ruutaa miidhuuf miti yoommoo itoo shimaagileen ergatiin kan Ruutaa mana dhufu akkas niqatii isinitti fakkaate tuffii isinitti fakkaate dhiifama jedhe anna
As jettee natti naasa'iniitii kottu bayettee harka qabdee gadi baastee achumaan ruuttaan dubara deemnaa ruuttaa jettee achumaan ruuttaan ol deebite. Annaa garuu aartee ruuttaan obboleettuma taateef of qabde malee itti aartee turte jechuudha. Annaa maal jechuudha ani dhufee ani guyyaa kanan dhufa siin jenne garuu akkan guyyaa tokko dhufu sitti meen ture. Akkamittiin kun mana taa'ee na eegaa? Akkamittiin nama biraa fiddee mana kana teechistee na eegaa? Ani siif jedheeti akka waan hin taane irratti hin lolle waan hin ta'u irratti lolli hin beektaa wanna hin taane irratti lola. Ani wanta ta'u irratti nama gorsana kan nama wanti jedha malee nama loluu miti. Siif jedheeni kan ammoo akka ati hin miidhamnee fi har'aa kana si akka bakka bu'u yookiin immoo siif jechuu aarsa siif kafaluu ta'uu danda'a har'a sa'aatii kanatti boru garuu ishee boroo akkam taata. Namni kun boruu naaf ta'aaf naaf hin ta'uu isaa maaliin amantee jireenyi kalee mul'isi mudate sun har'a osoo mudate wayitteeni. Innaa anaaf rakkoon qabaatiin. Ani Abrahaam wajjin haa jiraadhu immoo akka duraanitti minam jettee innaa san qabanii baasan gurbicha jechuu qabdee baastee obboleetti reerooti ishaa. Innas Abrahaam wajjin haa jiraadhu immoo jennaan osuma akkasii naasa'anii immoo deebi'ee dastaan barree rukute ammas. Innaa ol seene maal jechuudha maalan balleesse ani aarsaa kaffaluu aarsaa jaalalaaf aarsaa kaffaluu yookaan ruutta gammachiisuuf malee maayini badiin kiyya. Kuni bayi gadii yookaan arraba yookaan ulee yookiin hacuucca nagee maayini. Ani jaalalaafan aarsaa kaffale malee biyya sanirraa kanan dhufe maal balleessitini? Akkamittiin akkana na gootani? Maalan balleesseni? Sababa malee maaliif akkasuma gochuun barbaachiseedhe? Innaa bakka aaree dubbatee shimaagileewotni sababa shimaagilee ta'e dhiifama shimaagilee osoo hin ergini mana dhufuu ko. Innaa waan biraa kan diddan ta'e rakkoo hin qabu. Shuma ruuttan taragaaggeettee isa hin baaste. Innaa ani sunillee kan dura cargette booda irratti obboleettiin jechuudha. Innaa ani bakka waan biraa fi miti taragaagge'ee Abrahaam gizee inni ulfisheen ulfaan jirtu san cinaa jiraa. Minamni ennaan obboleettiin ruutaa ragab jette jechuudha. Kan isaa dhiisii kan isaa dhiisii jette. Innaa maaliif hireenatti akkas ta'uun jedhee akkumaan dastaan bahee innaa jettee ruuttaan jechuudha. Innaa hana gammaatitti waan tokko hin gooneyyuu. Ani hanga har'aatti waan tokko hin gooneyyuu. Garuu mooyitoo isaanii kan daanganatti darbaa jiru maal balleessi dastaani. Jaalala koo anaaf jedheeti kan kana hunda ta'aa jiru. Naaf jedheeti kan arrabsamaa jiru. Naaf jedheeti kan reebbamaa jiru. Naaf jedheeti kan inni aarsaa kan hunda kaffalaa jiru. Maayidha hundi dhufee kan irratti arrafatu. Ilma dhiiratii itti dhagahama. Maaliifni? Ati ilma dhiiratii jettee garuu Abrashin maan kabajin gizee bishaan faartiin ittisan. Innaa dhiifama. Innaa maaliif hin kabajne? Maal balleesse? Innaa ani bakka isa arginaan dhiinatti daffette. Maaliifi? Osuma ta'e illee bifa nagaatiin haasoftee tana dura wal argiteen beektu ani obboleettii koo jedhee tana dura obboleettii nama gaarii wayinan qaba jedhee itti meen ture. Si waa'ee keetti haasa'een ture. Ati immoo mummiira kanaan itti haasoftu ni dabbara jetteeni. Annaa ani osoo waaffee ta'e illee jireenya kaleessa dabarsiisanitti deebi'ee hin jiraadhu. Jireenya kaleessa keessatti waan baay'ee dabarseera. Kan amma abbaa daa'ima kootii jedhamu kuni yeroo daa'ima sangaraa qabu garagaree nan ilaalle. Na cinaan turre. Na cinaan dhaabbanne. Yeroo waan meeqarratti aarsaa kaffalaa ture sani. Kanaafuu moo'itu anaa fi Abrash kan addaan nu baase dastaa miti. Namoota Abrashin cinaa jiranidha. Malee dastaa miti. Dastaan kaleessa dhufe. Kanaafuu moo'itu dastaarraa gadi bu'aa jettee baay'ee aartee kaffa'amuutitti deemte jechuudha. Yeroo abbaa ilmaa na cinaan turre yeroo sanitti jettu san jechuudha. Ayizoosh የኔ ውድ
ሁሉም ያልፋል እና akkasitti jechuudha hunduun darbeeraayyuu kun har'a geessee jirta baga waaqayyo si gargaaree kana boodatti hin cannaqinaa erga diddeedha baqqa inni kinu jireenya isaa jiraachaa jira maatumatu iddoodha akkas ta'aa jiru malee barishii jarri lamaa wal dhiisanii inni maatiin garuu jara lamaa waliin jaallatu ga'umaa gochuun hin danda'amu warra waliin jaallattan illee obsisanii faa kennu isheen diddee kinoo inna abrish har'a sana hermeella wajjin akkana ta'u kana jechuudha ወደ ብሩት ሻንቶሌት የምርት ደቢ ፉላዩ መሩመለ ማልበለስት ሲጀምር ሩተነ ይሰቱት ይበለስ ዋንተ ፊ በዲን ከንሳቲ ፉልማዩ መሩ የሆነ እን ጋቢን ዋመለ ሰጎደ እቹን በቃ ወዶት ይበለሱ ባደ ጀቹን ሳነፍ ኢንማ ዩ ሳርግሳኑ ወልሉም ሳኔ ኩንጆቹዳ beekamtii isaaniif kenneekam እና akkasi viidiyoo kana immoo like subscribe share gochuun irraa fatina bye bye